Aadaa jechuun maalummaan hawaasa tokkoo fi eenyummaan isaa bahee kan ittiin calaqqisiifamu yoo ta'u, aadaa hojii cimaa, tokkummaa jabaa, gootummaa, jiruuf jireenyaa, aadaa uffannaa, faaya miidhaginaa fi wal kabajuu, wal jaallachuu fi kanneen kana fakkaatan dhimmootni gaarii biroon dhalootarraa gara dhalootaatti kan ittiin daddarbanidha. Qophii keenya har'aatiinis aadaa fi duudhaa hawaasa godina Shawaa Kaabaa irratti fuuleeffachuun waan isiniif qopheessine qabna. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaa affeerraa keenya kabajaaf jaalalaati. Hawaasni godina Kaaba Shawaa jiraatan aadaa fi duudhaa seena qabeeyyii ta'an hiikaa dachaa qaban sirnaa fi adeemsa mataa isaa kan qabu danuu kan qaban yoo ta'u, duudhaa gaarii ta'e baroota dheeraaf jabaatee ture ta'uun isaas ni dubbatamaa fi sirnoonni kabajamoon eenyummaaf maalummaa hawaasa kanaa calaqqisiisan kunneen adeemsi labataa gara labataatti dabarsuu gama tokkoon bu'aa gaariin kan itti argame yoo ta'u, kallattii biraan ammoo qormaanni hedduun mudateera. Aadaa kana beeksisuu fi baasanii mul'isuu keessatti gaheen waajjira aadaa fi tuurizimii olaanaadha. Miseensonni garee hawwisoo aanota godinichaa keessatti argamanis aadaalee garaagaraa mul'isuun sirbanii wal sirbisiisanii. እንግዲህ ዘኔ መጣኑ ለዚህ ፌስቲቫል bakka kanatti qabannee dhufuun kan agarsiifne aadaa ganamaa gisheenidha. Isa keessaas aadaa daboo yookiin midhaan walitti sassaabuun tokko ture. Itti aansuun ayfaraam gaammee yookiin galal kan jedhamudha. Aanaa itti beekamu qaba. Isaan dhiyeessineerra. ayፈራም ጋሚ ወይም ገለል የሚባል የሚታወቅበት ወረዳው አለ እሱን ያቀረብነው ዛሬ ተወት ያረሃረውን የውታወለውን በልዛው ላከበኝማ ለመንገደኛ ደሞ ገለለ ደሞ ገለለ ደሞ ገለለ ደሞ ገለለ ደሞ ገለለ ከዛ ይሄ ገለል እንዳለቀ ወደ አይፈራም ነው የምንገባው አሆይ በሬውና ማለት ነው ና ወይ በሬውና አሃ ና ወይ በሬውና አሃ ና ወይ በሬውና አሃ ና ወይ በሬውና አሃ ግሸራብ ያለይ አሃ ያለሽ አሞራ አሃ ዋይ ታፋፉ አሃ ያለሽ አሞራ አሃ ናስተቆማለይ አሃ ያለሽ አሞራ አሃ ስጋውን በልተሽ አሃ ልምዱን አደራ አሃ አይፈራም ጋም አይፈራም አይፈራም ጋም አይፈራም ሰይ በዚህ መልኩ ነው እንግዲህ ግሽ የሚታወቀው። አንደኛ ያቀረብነው ሎጋው ሽቦ ነው። ኑቲ አሞ ከን ዴስኔ ሎጋ ሽቦዳ እኒ ብራን ማርዬ በለው አከሱመስ ሆዴ አያለው ኡሙሙ በላዬ አይናማ ፊ ጌረርሳ ዴስኔራ ገራገሩማ ቀቡ ፈከኛፍ ሀርከርኩቹን ከን ተበቻ ቱሬ aadaa naannawa manzimammati marraabiteettis aadaan isaa ganama yaham kan jedhudha. Logaa shiboon ammoo yeroo ayyaana cuuphaa yeroo taabotni naanna'u kan sirbamudha. Na logaው ሽቦ ገና ላይ ጥምቀት ላይ ታቦት ሲዞር ያችን መንሰራት ሽቦ logaው ሽቦ logaው ሽቦ logaው ሽቦ logaው ሽቦ ሽቦ ለምን ካለው logaው ሽቦ ሽቦ ቋም ያገረገራ
ሽቦ ያቋፍና ማን ያለ ሎጋው ሽቦ hojiileen aartii isaanii kun jiruuf jireenya hawaasichaa bifa qabatamaan mul'achuu danda'uun kan mul'isudha. Sirboota isaaniin dhaamsa dabarsan keessaas aadaalee hojii cimaa kan ittiin calaqqisiisan isa hangafaati. Namoota waan gaarii hojjetan adeemsa aartiitti dhimma bahuun jabina isaanii adeemsa ittiin weeddisanis waan hafuu hin dandeenye. ሎጋው ሽቦ ያቋፍና ማን ያለ ሎጋው ሽቦ ኢትዮጵያን አደራ ሎጋው ሽቦ Shigirgiree jechuun sagalee tolfatanii wal jalaa qabuun dhimma jabinaa nama sanaa weeddisuun achumaan immoo oomisha isaanii sassaabbatu. አይናማ ደግሞ በጤፍ አጨዳ አይናማን kan jedhamus yeroo daboo oomisha sassaabuutiin waliin kan taphatamuudha. በደቦ በማህበር ነው እቺን የምንሰራቸው ሽግርግር እንደነሽ ነው ባያሌው ሽግርግር እንደነሽ ሽግርግር ያፋጫ ያውላ ለምን ትመጫለ በዘርዘራው ማጭዱ ሽግርግር ታስቆርጭኛለህ ሻይኑ እንደምነሽ Aadaalee beekamoo hawaasaa godinichaa keessaa beekamaa kan ta'e daboo wal gargaaruun isa beekamaadha. Daboo wal gargaaranii erga xumuraniin booda callisanii deemanii adeemsaa fi sirna mataa isaa qaba. ደቦው ልክ እንዳለቀ ማታ ላይ ሆ ተብሎ ይገባል። ሆ ተብሎ ከተገባ በኋላ ውጭ ላይ እንግዳ ይቀበላል። ዱላና ማጭድ ማለት ነው። akkuma daboon xumureen gara galgalaa hoo jechuun ol seenu isa dura garuu osoo mana hin seeniin ulee yookiin shimalli akkasumas aalbeen yookiin haamtuun harkaa fuudhama. Isa booda gadi taa'uun boqatu. Farsoo daabboo dabalatee dhangaan isaaniif qophaa'ee ni dhiyaataafi. Isa booda ni eebbifama. Biyya keenya nagaanuuf godhi. Kan dhalate haa guddatu. Dhalli haa eebbifamu. Kan hin qabne dhala haa godhatu. Jaalala nutti uffisi jechuun hundi ni eebbisa. ሀገራችን ሰላም ያድርግልን ፍቅር እንደሸማ ያላብሰን እንደንቆላል በዲፍ እንደማር ማሽላ በሽፍን እየተባለ ሁሉም ይመረቃል አሜን ፍቅር እንደሸማ ያላብሰን ሀገራችን ኢትዮጵያ ሰላም ያድርግልን አዎ ለሰው ፍቅር ነውና ፍቅር ደርቦ ደራርቦ ይስጣል አሜን አዎ እንግዲህ አዛብቀኛችንን ሸረኛችንን እሱ ይጠራርግና ያፋልን አሜን መንግስታችንን በወንበሩ ታቦታችንን በመንበሩ ያቆይልን አሜን ለመኖሪያችን ደጋ ለምንበላው ስጋ ለመተኛችን ማልጋ ያድር አሜን ተባረኩ ልጆች ከሰው በላይ ያወራችሁ ጉልበታችሁ ይባረክ ያላገባም ያግባ ያገባም ይውለድ የወለደ ልጆች ይባረክ እግዚአብሔር ይስጣችሁ ልጆች eenyummaa fi maalummaa hawaasa tokkoo kan ittiin mul'isan aartiin hiikni isaa dachaadha. Dhimmoota hedduus of keessatti hammachuu kan danda'u yoo ta'u gootummaa leellisuuf kan gargaaru dhabeessaa kan gootomsu geerarris aadaa hawaasa kanaa isa biroodha. Warreen dhiirotaaf jabina ta'uu fi onnee itti horuuf shamarran illee jechoota toora galchuun gamanaa gamasitti naanna'uun hamilee ta'uu fi Wara
bifa geerartaan taatee gaggeeffamuu fi taphatamuu kana keessatti dhimmoonni hedduun kan tuqaman yoo ta'u qonna jajjabeessuuf adeemsi jechootaan qotee bulaa itti faarsanis asuma keessatti argama. Aartii jechuun dhimmoota danuu of keessatti kan qabu yoo ta'u jiruuf jireenya ilma namaaf wantoonni barbaachisan kan keessatti agarsiifamuu danda'anidha. Aartiidhaanis egaa sirbaan cinatti bifa tiyaatiraa fi diraamaan nageenya lallabuun kan danda'amu ta'us miseensonni garee hawwisoo godina Shawaa Kaabaa kunneen yaada isaanii ካሱ። አሁን ሀገራችን ላይ ያለውን ሰላም ማየት እንችላለን። በተለይ እንደ ክልል በጣም ብዙ ችግሮችና መከራ እየደረሱብን ነው ያለነው። አማ አለ ነገኛ biyya keenya keessa jiru ilaaluu ni dandeenya. Keessumaa akka naannootti rakkoo guddaatu nurra qaqqabaa jira. Akkaataa jireenya keenyaa fi akka naannoo keenyaatti bakka biraa yoo deemnu yeroo tokko tokko gaaffiitu nutti baay'ata. Isa kana irratti fuulleffachuun keessumaa haala siyaasaa amma jiru irratti dhiibbaa guddaa ni uuma jennee yaadna. Gaafa kana jennu akka biyya keenyaatti hundumtuu amma kan barbaadu nageenyadha. Kanaafuu nuti ammoo attamitti nagaa kana argachuu akka dandeenyu irratti nama dhuunfaa hanga hawaasaatti daa'ima hanga jaarsaatti maaltu barbaachisa isa jedhu qabachuun gama hartiin dhiibbaa ni humna jennee abdii qabna. ከአንድ ሰውም ከግለሰብም ከሽማግሌም ከህፃንም ከወጣትም ከማንም ምን ይፈልጋል የሚለውን ጭምር ይዘን በዛ ልክ በህዝብ ላይና በተለያዩ ነገሮች ተጽዕኖ እንፈጥራለን ብለን ተስፋ እናደርጋለን። አባትየው ይሞት ልጅየው የለም ያረመርቱ ገና Adaalee garaa garaa bifa kanaan dhiyeessuun kun faayidaa inni qabu dachaa ta'us dubbatu. የይፋት ባህል እንዴት ነው የሚለውን የማያውቅም ማህበረሰብ ስላለ አዳን ይፋት ዋን attamiiti kan jedhu hawaasni hin beekne waan jiruuf akka isa kana beeknu nu gargaara. Inni biraan ammoo warreen biroo irraa muuxannoo akka fudhannu nu deggara. Gara gadiitti irratti hojjetamaa waan hin jirreef sadarkaa gadiitti illee gadi buhuun osoo hojjetame gaariidha jechuun ergaa kiyyan dabarfadha. ከላይ ብቻ ነው እየተሰራ ያለው ተወርዶ እየተሰራ አይደለም። እሱን እንደ መልእክት ማስተላለፉ ማለት Hanqinni nageenyaa mudatee jiru segaa damee aadaa kanaa haalaan akka miidhee jiru namoonni yaada kennanii dubbatu. Nageenyi boora'uusaafis sababa kan ta'e aadaaf duudhaan ganamaa akka gaariitti irratti hojjetamuu dhabuun isaa dhimma hangafaati. Caalaatti segaa aadaa isaanii beeksisuun mul'isaa deemuun dhimma hundumarraa eegamu ta'uu dubbatu. የልብ አድርስ የሚባል ስራ አልተሰራም ገና እንደውም ገና ጅማሮ ላይ ነን. Hojiin quubsadha jedhamee hin hojjetamne. Jalqabbii irra jirra. Fakkeenya fi aadaaleen Itoophiyaa haalaan walitti dhihoo waan ta'anii fi aadaawwan adda addaa walirraa dhaaluun walitti firummaa qabaatu. Fakkeenya fi minjaarii fi bulgaan yookaan hagaramaaram aadaa wal fakkaatu qabu. Rukuttaan sirba isaanillee akkasuma. Aadaan uffannaa isaanis odoo nafin jechuudha. Garuu qofaatti adda kan ta'e aadaa mataa isaanii qofa qabu. Aadaa adda ta'e kana baasuuf gahee guddaa kan qaban garee hawwisoo aadaa aanalee fi hojii waajjira aadaa fi turizimiiti. Wantoota hedduus walirraa barannee waan jirruufi hanqina keenya sirreessuun gara duraatti irratti ni hojjenna jedheen yaada. እነሱን አስተካክለን ወደፊት እንሰራባቸዋለን እንቀጥልባቸዋለን ብዬ አስባለሁ። በቲያትር ደግሞ በተለይ እንደ ዞንም ባህላዊ ነኮች ነገሮች በጣም ብዙ ከባህልና ቱሪዝም ጋር ተባብረን
እንሰራለን ብለን ያሰብናቸው ነገሮች አሉ። ኬሱማ ገመ ቲያትራን አካ ጎዲናት አዳን ከን ወል ፈካተን ኤዱ ዋጅራ አዳ ፊ ቱሪዝሚ ወሊን ተውን ኒ ኦጀነ ጀኔ ከን ያን ጅሩ አካ ናኖ ኬኛት ኬሱማ ሃዳሌ ሚዳ ቀበን ዮካን ቦደተፎ ta'an sirni gaa'ilaa ni jiru. Hawaasni akka hubannoo qabaatuuf hojiileen yaanne hedduun jiru. Sadarkaa biyyattiitti afuu qabu kan jennee yaannu hunduu akka haanaa godinaa fi naannoo keenyaatti wantoota hedduu gara fuula duraatti ni hojjenna jennee ni eegna. Kun akka ta'uufis hooggantoonni keenya qaamni biraan illee keessumaa damee haadaan wal qabatee qorraadha. Kanaafuu sadarkaa gadii hanga olaanaatti xiyyeeffannoo itti kennuun osoo irratti hojjetame bu'a qabeessanii taana jedheen yaada. በጣም ብዙ ነገሮች ቢሰራ ውጤታማነት ማትረፍ እንችላለን ብዬ አስባለሁ። Aadaalee hawaasaa ganamaan jiran kanneen kunuunsuu fi dhaloota itti aanuuf dabarsuun gahee nama hundarraa eegamu yoo ta'u, dhaloonni amma jiran ammoo gahee isaan ba'achuu qaban guddaadha. Dargaggoonni kunneen isa gaam aadaalee kanarratti daran cimsinee ni hojjennaan yaada isaaniiti. ቲያትር ደግሞ ገሃዱ ላይ ያለውን ዓለም ነው የሚያሳየውና ያው ከፖለቲካም ከሁሉም ግሉል ስለሆነ hartiidhaan waan dachee kanarra jiru mul'isuudha. Dhimma boora'uu nageenyaa biyyattii keessa jiruu fi waan hundumaa lallabuu kan danda'u waan ta'eef dhumni isaa naanna'ee nageenya akka barbaannudha. Walajjechaa sabaan wal qooduun amantaan wal qooduu fi dhimmoota sanyummaa irratti xiyyeeffatan hunduu afanii nageenya aafinnu waa'ee nageenyaa aafaarfannu biyya keenyaaf haa jiraannu dhimma jedhu hartii gama tiyaatiraan jirudha. ሰላምን እናምጣ ስለ ሰላም እንሙት ስለ ሰላም እንዘምር ለሀገራችን እንኑርላት የሚልን የሚያስተጋባ ቲያትር ያለው ነው። በጥቅሉ ማህበረሰቡ በጣም ያግዘናል። dhugaa dubbachuuf hawaasni hedduun nu deeggara. Isaanis galateeffachuun barbaada. Ijoolleen kunneenis aadaa fi aartii kanaaf jaalala guddaa qabu. Waajjirri aadaa fi turizimii aanaa keenyaas xiyyeeffannoo kennuun garee ijaaruun deeggaruu irratti argama. Kanaan booda gahee guddaan nurraa eegama jechuudha. Duuba keenya kan jiran haala gaariin nu tumsuu irratti argamu. ከኋላችን ያለው ሞቲቬሽን ጥሩ ነው። እየገፉን ነው ወደፊት እንድንሄድ ማለት ነው። itti gaafatamtuun qajeelcha aadaa fi turizimii godina Shawaa Kaabaa addee Tawaabechi Geetaachos aadaaf duudhaa eenyummaa keenya mul'isuu kana gara dinagdeetti guddisuuf carraan qabnu bal'aadha. Kanaafuu wal haa jabeessinu jabaannee haa hojjennu jedhan. እኛ ከሰራን ከተባበርን ከተሳሰብን ይሄንን ማንነታችን መሰረት ያደረገ ባህልና ወጋችንን ወደ ኢኮኖሚ መለወጥ የምንችልበት እድሉ ሰፊ ነው ብዬ ነው ማምነው ማለት ነው። yooniti hojjenne tokko ta'uun wal gargaarree waliif yaadne eenyummaa keenya kan ta'e aadaaf duudhaa kana gara dinagdeetti jijjiiruu akka itti dandeenyu carraa bal'aadha jedhee namana. Kanaan achitti damee kanarraa kan ture taateewwan uumamaa fi namtolcheen mudatan bu'uura godhachuun rakkoon uumamee ture. Kanaafuu rakkoo kana furuun aadaa barootaa fi dhalootatti aanutti darbuu danda'u misoomsuuf yaadameeti. Waltajjiin qophaa'e kun gareen hawwisoo aanota hundarra jiran aadaalee naannoo isaanii jiran ogaartii isaanii mul'isuun gara duraatti carraa bal'aa garee hawwisoo aadaa Shawaa jabaa ta'e akka hundeessinuuf carraa nuuf ta'a jechuudha. Keessumaa amma rakkoon nageenyaa nu mudatee jiru irratti attamiin gara nageenyaa fi tokkummaatti gara waliigaluu fi walitti dhiyaachuutti dhufuu dandeenya kan jedhu dabalatee kan nuuf mul'isanidha. Nuti haala itti ijoollee keenyarraa itti barachaa jirrudha jechuudha. Caalaatti ammoo ogaartiif jaalala isaan qaban haala addaatti kan baasee mul'iseedha. Irratti kan hirmaatanis hedduun isaanii dargaggootadha. Adda addummaarraa gara tokkummaatti jibbarraa gara jaalalaatti hojii aartii nuuf fiduu danda'udha. Hojiin hojjetame gama kanaan kabajamuun nageenyaa irratti shoora isaanii ni qabaata jedhee yaada. Sababni isaas diinummaa fi jibbiinsa ture dhiifnee obbolummaa yeroo itti ijaarrannudha. Yeroo kana jennu eenyummaa jechuun aadaa naannawa kee jiru bu'uura godhachuun akka inni guddatuuf misoomsuu gabaa akka argatu yoo hojjette waan ta'eef gama kanaan carraa fooyya'aa ni uuma jedheen yaada. አንዱ ማንነት የአካባቢህን ባህል ወግ መሰረት አድርገህ ያ እንዲጎለብት እንዲለማ ገበያ እንዲያገኝ ስትሰራ ስለሆነ ከዚህ አንፃር
የተሻለ እድል ይፈጥራል ብዬ አስባለሁ። በዘርዘረው መጭዱ ሽግርግር ታስቆርጭኛለሽ አይኑ እንደምነሽ sadarkaa godinichaattis aadaaf duudhaa hiika guddaa qaban kanneen caalaatti guddisuuf irratti hojjechaa jirraan yaada bulchaa olaanaa godinichaa obbo Makash Alamaayyootiin የባህል ቡድኖችን በማደራጀት በተለይ የኪነ ጥበብ ባለሙያዎች በትምህርት ቤት ደረጃ garee hawsoo aadaa hundeessuu bifa ogaartiin ogeessota sadarkaa mana barumsaa fi aanaatti bu'uuressuun aadaa fi duudhaa isaanii hawaasa isaaniif dhiyeessuu ofiis dandeettii isaanii baasanii bakka buusuun walqabatee gahee guddaa waan qabuuf sadarkaa godinaatti wanti yaadaa jiru bulchiinsa magaalaa fi aanaa 31 jiran bakka bu'uu kan danda'an garee hawsoo sadarkaa godinaatti hundeessuuf hojii hojjechaa jirra. Dandeettii fi beekumsa guddaa kan qaban dargaggoota ni qabna. Kanaafuu isaaniin bifa barbaachisaa taheen walitti qabnee adeemsa hojii sirnaawaa uumuun sadarkaa fooyya'aatti akka guddatuu fi ce'u gochuun hojii hoogganaa ta'uu qaba jennee hojii manaa gochuun irratti karoorsaa jirra. Dhugumatti shawaa kan bakka bu'u garee aadaa hundeessinee ni hojjenna yaada jedhuun qaba. ሸዋን የሚመጥን የባህል ቡድን አደራጅተን እንሰራለን የሚል ሐሳብ ነው ያለው። aadaaf duudhaan dhimma jabaa calaqqee fi maddeenyummaa hawaasa tokko waan ta'eef hunduu jabaatee irratti hojjechuu qaban dhaamsaa qophii keenyaatiin torban qophii biraan hanga walitti deebinutti torban kan nagaaf kan jaalalaa isiniif haa ta'u kan jedhu qopheessaan qophii kanaa ani surraa iddoo isaan ture horaa bulaa deebanaa. Sabna shallahu